manana base, wadada manana base, wadada manana base. Wadada manana base nani junkarati, lafaka kukona gawa kayoti koti, lafaka kukona gawa kayoti koti. Naroni yomura famu hunge nunkuramu, nawachin waka yochira karankura famu, nawachin waka yochira karankura famu. Wadada manana base nani junkarati, lafaka kukona gawa kayoti koti, lafaka kukona gawa kayoti koti. Naroni yomura famu hunge nunkuramu, nawachin waka yochira karankura famu, nawachin waka yochira karankura famu. Karankura famu, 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 karankura famu. Tau kau dini ko mapadi ko lapsa, wagayo tuchina latu mabuba yerosa, wagayo tuchina latu mabuba yerosa. Mole santik sena egana bata baruti, irabunda gatummi gunan kennu dinati, irabunda gatummi gunan kennu dinati. Yo tau kau dini ko mapadi ko lapsa, wagayo tuchina latu mabuba yerosa, wagayo tuchina latu mabuba yerosa. Mole santik sena egana bata baruti, irabunda gatummi gunan kennu dinati, irabunda gatummi gunan kennu dinati. Wadada manana base nani junkarati, lafaka kukona gawa kayoti koti, lafaka kukona gawa kayoti koti. Naroni yomura famu hunge nunkuramu, nawachin waka yochira karankura famu, nawachin waka yochira karankura famu. Wadada manana base nani junkarati, lafaka kukona gawa kayoti koti, lafaka kukona gawa kayoti koti. Naroni yomura famu hunge nunkuramu, nawachin waka yochira karankura famu, nawachin waka yochira karankura famu. Karankura famu, karankura famu. Kiyya irraatiin har'a walaloo gabaabduu tokko siif qabattee jira. Dhuma walaloo kanaatti na dhaggeeffadhaa nafsi irraa kooti. Walaloo bareedaa tokkoon qabattee jira. Uummata duree walaloo kootii lubbuu kee oolfatu kan jedhudha. Gurra naa beeksisi maaloo yaa obboleessa, dubbii dhugaa tokko ka'eensi odeessa. Atis yaa obboleetti mee na qalbeeffadhu, baay'ee si fayyada seeraan qalbeeffadhu. Hin ariifatiin yoomsaan dhaggeeffadhu, lubbuu kee tokkitti warraa oolfadhu. Mee na duukaa bu'i waliin waa baranna, daandii sobaaf dhugaa addaan ni baafanna. Daandii sobaaf dhugaa addaan ni baafanna. Waan asi jaalladhuuf kanan siif barreesse, baduu keen barbaadu baay'ee keessaa. Yesuusi karaadha dhugaadha jireenya, isaan alatiinne tasa eessa geenyaa. Hanga guyyaa irraatti namni hin amanne, Yesuus faayisaattis harka isaan laattanne. Gara isaa gootu jireenya argatta, bobaasaa jalatti aara ni galfatta, bobaasaa jalatti aara ni galfatta. Gooftaan sirraa dhiqaa hundumaa cubbuu kee, Yesuusiin amanii lubbuu kee baraarii. Yesuus jireenya har'aa kaasii bari, Yesuus jireenya har'aa kaasii bari. Du'a foonii miti duuni tokko jira, innis baay'ee hamaa, du'a bara bara. Dhiphina lubbuuti du'a ulfaataadha. Kana jalaa ba'i maaloo si oolfadha, kana jalaa ba'i maaloo si oolfadha. Garaa keen jabaatiin gooftaan si jaallata, akka mucaasaatti si mararsiifata. Si dhimma Waaqayyo waa'ee kee callisu, akka duudee badduutti si gatee si dhiisu, akka duudee badduutti si gatee si dhiisu. Nu oolchuudhaaf jedhee dhimma isaa nuuf erge, innis gadi bu'ee rakkoo namaa arge, ba'aa keenya baatee fannootti ol ba'e. Hidhaa cubbuu kutee nurraa lafa kaa'e, hidhaa cubbuu kutee nurraa lafa kaa'e. Dhiiga isaa lolaasee lubbuu keenya ture, osoo kanan taane yoona hin ture. Du'ee du'a moo'ee mirga abbaatti ol ba'e, aartii du'aa cabsee mataa ishee irra taa'e, aartii du'aa cabsee mataa ishee irra taa'e. Mootiin mootii caaluu kan akka isaan jiru, yeroo isaa arganii mootonni kirkiru. Abbaan aangoo isaa waaqaaf lafa irratti, Yesuus moo'eera bara amma baraatti, Yesuus moo'eera bara amma baraatti.
Kanaafu egaa yaabboleessaa ati yaabboleetti Yesuusiin amani yeroon kun kan keetti isinis ababbaa isinis warraadhotii Yesuusiin amanaa hundumti namootii garaan jabaatiin dhugaadhaan gaabbita kuni soba miti dhugaadhaan argita garaan jabaatiin dhugaadhaan gaabbita kuni soba mitiin dhugaadhaan argita du'atti si geessa gooftaatti amanii ba'i du'a keessaa wanti har'a bareedee tolee calaqqisu gaarummaa fakkeessee inni sitti tasaasu dhumni isaa badiidha deemsi isaa dhiyoodha bareedaa fakkaata garuu murtiiddoodha bareedaa fakkaata garuu murtiiddoodha galatoomaa waan na dhaggeeffattaniif laayik sheer sabskiraayib gochuun immoo hin dagatinaa yeroo dhiyootti viidiyoodha qabadheensi miidiyaadha galatoomaa. Nesifi yomu kanketi galan nesifi farsamu ketabaketi nesifi yomu kanketi galan nesifi farsamu ketabaketi nafto murteta kangalte kali lafadidi teliche kusbe mali nafto murteta kangalte kali lafadidi teliche kusbe mali namakate natti biate gadi jette na fayirte du ajalana hamte fadon Fafi gumma enyu tude gafo bidarba tu sintane ya amba undu matara sidarba natti gorte gadate na gudifte tadalaki namnu namadu te baddu sade ol kakasa jalle wani goto